Abbootiin gadaa abbootiin amantii adda yaa'an kun gaafa Baqqalaa Garbaa fayyadaman Jawaar Faatii dhaman gaafa naayima maqaan isaa Oromoon hidhamte maan dhaqin abbootiin gadaa dur namni laa gurmeessee qeesii sheekii illee dhaqu jira. Waatu mataa tikaa kana waatu jedhan sani waatu jira. Kanaafuu akkasii rabbi khayrii haa godhu. Kuni hojiin kaaka warra agartanii federaalaati warra hidheeti akkatti bahee jechuun kun agartee ifatti argachuu deemna garuu wanni nu kaafe maali inni maa bahee miti amanuti. San warra gadhiisee beeka akkatti bahee fi waan baasaniif warri dhimmi ilaalu. Nu ebalu waa'ee dhamuu ajjeefamu garuu ijoollee keenya safuu biyya teenyaa amantii qabna waan marayyuu sooshaal miidiyaa kana gubbaa wanni dalagame hunduu tartiiba qabachuu qaba jechuu barbaanneeti. Ammallee karaa kanaan dhaamsinu warra mootummaatii dhaabni maali warri dhimmi ilaalu. Warroonni waan kana gilgaalee aktiivistoota warra sooshaal miidiyaa kana harkaa qabu irratti dalagamu. Ka keessaallee ka alaallee wanni ilaalamuu qabu maali? Tartiibni sooshaal miidiyaadhaa biyyattiin heera mataa isaa danda'e qabdi. Isa kanaan wanni hundinuu hordofamee seerarra yoon kaa'amini wanna hamaa hedduu dhufuu deema jechuudha. Yoo namoonni yakka dalagan kunniinis keessa waan gurguddaa akkanaa kanneen dalaganillee heeraaf dhiyaatanii irraa baratanii adabamanii hin bahin gorfamanii hin bahin wanna hedduu bada. Kanaaf isinillee ilmaan Oromoo wanni gootan haqarratti yeroo gartan barreessuun baatanii dubbachuun karaa dandeettan hundaanuu wanni kun gartanii nu laallataa hawaasa biyya kanaa laallataa irratti dalaguu qabna isiniin jedha. Ulfaadhaa galatooma isinitti illee radhuu caalaa rabbii warra buruuti nuun haa jedhu nu akka ilma namatti mataan keenyaa jechuudha. Wal gorsuu dongora keenya irratti ijoollee keenya gorsuu hawaasa keenya gorsuu hiriyaa keessan gorsuu shamarran keenya hawaasni keenya haadha abbaanis ijoollee ofii to'achuu telefoona itti kennuu dhabuu ijoollee daa'imman keessaa abbootii qabeenyaa namoonni horii harkaa qabdan haadha abbaan keessan ijoollee teessanii telefoona ittiin kennina. Ijoolleen yoo telefoona baratte quraanaan qaraatu iskuulan barattu waan hamtuu agarte argaa jirtanadha. Zinaa baratti waan hunda isaan ni laallaa jiran ijoolleen gartee kaatilee jarjetti biyya faranjiititti ijoolleen ganna 13 yeroo geette waa hunda jijjiirama. Qaamni jaraa ni jijjiirama, amalli jaraa ni jijjiirama, hojiin jaraa ni jijjiirama. Ammallee waa hunda godhuu barbaada yeroo san keessatti. Yeroo nadha ijoolleetti balleessaa jira yeroo san. Adda TikTok kana mee banaa laala ooluu bandira oolaan yoo gabbante bar TikTok gubbaa onni ati agartu waan kasaaraa duniyaa akiraa agartaa jechuudha. Anaaf ati yoo amantii qabaanne yoo rabbi sodaanne namaan bira dabarraami isaan bira dabra inni alan maaltu deemaa jira yoo argaruu maal waan san godhuuf deema jechuudha. Ijoollee teessan hin balleessinaa. Shamarranii takka dhaamee gadhaamna shamarran Oromoo keessaayyuu kaadha abbaa bira hin jirre. Sooshaal miidiyaan akka gartee Dr. Zaakir Naak jedhanitti qara gara lamaatiidhaan gallachinuu shaarp qara qaba. Tokko waan gaarii muraa gara kaanii waan hamtuu mura jechuudha. Namni gara nama murreen itti fayyadamu nama beekumsa qabu, nama kaayoo qabu, nama gartee wanni itti dhufe irratti obsa qabu, beekumsaan waa godhu yoo ta'e waan gaarii mura yookaan ofii muraa jechuudha. Sooshaal miidiyaan ofii murinaa eegaa isin dhoorguu hin dandeenye. Haadha abbaan keessanuu isin hin dhoorkine. Maaliif shamarranii dhaqan? Namatti heerumtan nama isin fuudha. Waan rabbi aadaa karaa godhe. Akkitti heerumaniif itti ol fuudhan kaadhaa sooshaal miidiyaa irra ta'ee jira. Haadhaaf abbaan karaa gartee shari'aatiin takka amantii isaatiin itti fuutellee adda sooshaal miidiyaa gubbaa baheen rabbi sodaadhaati waan isinii dhaamu. Waa'ee mana keessanii keessaa ijoolleen jaarsaa jaartii olii taatanii mana keessa jirtan. Rakkoo isinii gala achuma fixadha. Maaliif? Tana maatuun odoofanii gadoofanii sooshaal miidiyaa kana gubbaa yookaan waa isinii godhanii yookaan darban ijoolleen teessanii boru guddattee dhufte as gubbaa. Ijoolleen sun kuun abbaa, tuun haadha,
yeroo as dhufte haadhaaf abbaa sooshaal miidiyaa gubbaa wal baastee gabatti wal aftee daaraa wal goote. Ijoolleen tun amma eenyuun qabatti? Kireen ijoollee kanaa maal ta'a? Intal dubraa yoo qabaattee boru fuudhan maal jedhanii? Mee ilmi dhiiraa chaansii qabu qaba. Intal dubraati. Deema haatitu akkasi. Gaafa ol dhabeen daafamaa wayii rabbitti qabe deema abbayitu akkasi. Warrumaa fi gabbeetu kun midhaan akkas ol godhanii akkasuma godhuu barbaaddaa takka. Hiriyaa badaa ollatti waliin guddate yookaan gartee namni sirna yoo takka deema dhabbeetu akkasii maal onnaa qabda. Innummaa yoo aqlii qabaate ilaaluu danda'a hin danda'u. Takka isinuu itti boru yoo ijoolleen keessan daadii maamii maaf akkas ol gootan isin sooshaal miidiyaa irraa ol fiddan barumsa hin qabdanii beekumsa hin qabdanii haadha warri sun marti isin biraa galee kan isin gargaarellee kan isin adda baasellee yookaan olii isin tattaafatellee ila kunuutu sooshaal miidiyaa gubbaa jira amma akkam jettanii akkam ilaalu maal deemsite dandeettii kaadachiin sin liqimsitu toltee waan san guurtee sooshaal miidiyaa kanarraa hin balleessitu jechaa jiraattaa itti salphattaa itti xiqqaattaa jechuudha. Hin godhin wanna hedduu hin godhina. Namni sooshaal miidiyaa irra dhiisi. Jaarsa jaartii jidduu yeroo ilaalan lafatti manguddoon beektanii akka watti dhufa jaarsa jaartii mee akkam si godhe maal si godhe yeroo janiin jaartii akka himatti beektaati. Akka afuritti himatti. Waan inni godhe itti himtu. Manguddoon achi keessaa ilaalteetti dubartiin hayyuudha yeroo himattu. Akka dhiiraa kana lafa deemtee san kana kanan jettu durii ammaan beekuun. Anaa miti isa dhoorkaa ani suma dadhabee akka afurii himattu olii galatti amma tana kaayoo keessa hin waan bilna ta'e. Achi deebi'anii yookaan inni jibbu yookaan isin isan feenee eegaa amma rakkoo kan dhaqanii bara. Maal dubbiin jaarsuuf teemi akkamitti maal jettee ati rakkoo keessa gasseenti maal jettee Oromoon? Bullukkoof yookaan ammoo gartee gaabii. Bullukkoon bitanii kan durii uummanni keenya uffatu. Huccuu qiidaa fayyadanii garaa addan bananii maaliif inni kun goonnaa hedduu qaba. Akkana cabsanii yeroo xuraayii uummanni keenya gara xuraayii kana keessatti deebisaniiti gara xuraayiin kana ganni xuraayii ol ga'utti alabbanaa deeman akkanatti wannaa kana. Dubbii jaarsaaf jaartiitii fi qola huccuu yookaan ammoo bullukkoodhaa garaan bananii jedhan. Maaliif yoo ati garaa bante warri sireerra wal dhabuun mala jaarsaa jaartiin. Eekaa yoo keessa seentee jaartiin gartee jaarsi kiyya akkana jette yookaan ammoo jaarsi jaartiin kiyya akkana waan akkasii jedhaa himatu. Yoo dhageettu ati ilma namaa waan san ati gartee yoo amma dhageette obsitu eekaa namni icciitii namaa baasira biratti gaafatama gootan gootu. Maal gootiree manguddoon durii hin kaaftu kana. Waan jaarsa jaartii dhaqanii yoom akkasii godhe maal si godhe akkasii godhe jedhe yoo guddate na dhaani isinlee. Maaliif si dhaaniin jedhanii isaan maadhaante jedhan dabbaasanii. Nama isaatii. Maalirra wal dhabde mee maali rakkoon teessan? Isiinuu durii kaata ammaa yoo siree irratti illee wal dhaban bar maali inni bar siree irratti akka dhiiraa miti jettee erga duubaate. Maali akkana isiinuu akkana jedhan illee gabbaye. Ammaa kun kaaqul laban zeeroo siddambar zeeroodha wani. Eeka dubbiin badde kun qaadda sooshaal miidiyaa gubbaa ta'e wani kaa tokkomatu kama duuba sanu ka sooshaal miidiyaan hin jirre onnee isaan dhorkaniifi hay abboo baduu folloo dhaban araarsitee jedhanii gaafatan is waa araarsanii miti maali bana gurbaan namtichi inni kaa isa jira beektamas deebi'e hay maali talta kana ta'e battee gaab biraa koon itti dhufe maal jedhan beektaati jecha hamtuu dhee arrabsa kabdhaa baram dhagan kaa gabaa lura fuudhanii baalageen hoo abbaa warraa isii akka waa takka itti gartee ajaa'ibaa ofii dadhabe isii garsii mana isii deemam fitnaa hedduu dhufa jala na uffulchalle. Kaadhaa kun wanumaa kaa durrii jetu murtii ilaalaa waan ta'uudhaan migabbayeetu maal jabeette maal taate akkas na godhee maaliyyoo na godhee maaliyyoo na godhee akkas na godhee maaliyyoo godhee. Himata abboo eegee na gaafata ni gaafata kunillee. Ati yoon akkasii godhe maal goote maal jettee maa akkasii godhe alla intalti turii ma jabduu. Waan inni godhe gurbaa jazbaa kan aara gurbaan kun ima jabaa intaltana bara waan isin goote eebaluu bara akkas ol goote eebaluun tun bara eebaluun akkas goote eebaluun jaalatte bar jaarsi eebaluu jaartii maalii goote eebaluu bar sobee waliin jiraata eebaluu waliin jira
ibalu bar kanaaf jala deemti. Jechi sheexanni kaagartee wanna fedhe lubbuu namaa yoo balleessu waliin badhaasu. Yeroo jaarsaaf jaartii adda baase bakka barcumaa isaa guddoo san kennaafi jedhan abbaan murraa. Maaliif jaarsaa jaartii jechuun mootummaa diige jechuudha. Maatiin diigama. Tokko akka maatiin diigama. Ijoollee jidduu jiraami. Abba jaarsaaf jaartii adda baan ijoolleen tun jidduu kanatti baddelaan. Jaartiin baatee heerumte akkas hin teetu dubartii bire. Ijoollee isaa kabiraatu mataa keessa qo'aa ergata. Ijoolleen gaafa lafaa ol kaatu abbaan kee nagatee haati tiyyallee nagattee heerumtee jedha. Takka. Warri gurbaatiif warri intalaa gosaa wal dhaba. Lama. Sadaffaa. Namni jiruu kalee ijaaratee nama wajjin koominitii yookaan ammoo naannoo hawaasan keessa jiraatu ni diigama. Gurbaan sun yookaan intalti sun warri kun adda bahee mi'am. Manni isaanii diigamee mi'am. Balaan tun eenyu geetti ganda san geetti ardaa san geetti. Waan laaftuu miti jechuun isin galee. Kanaaf dhiifamaa isin dheeradhe illee waan goonu marti kennaa babbareedduu tiyyiin. Hiree kana rabbitu nuu fide sooshaal miidiyaa kana. Itti haa fayyadamu. Itti olaa gorsinu. Ajirii irraa argattan barreessaa namni gartee akka inni gabbaa dubbachuu hin dandeenye. Wannaa bareedduu isii gartanii jechoota babbareedduu namni irraa baratu barreessaa poostii godhaa. Yeroo hiriyyaan keessan nama raquudhaa abbaa dhiis ijoollee teena waan taatu hin beeknu mana maraan dubbateen. Keessan seenii lakki diinii kennan dhorkaa. Diiniin namituu bara kiristaanni illee waaqeffataa pirootestaantii yoo amantiin martuu bara waan nu addalan waan. Safuu aadaallee uummanni aadaa bulullee barni dhorka. Haalakki dhiis ijoollee. Yoo argan kootta lakki sooshaal miidiyaa irratti miti nas deem kootti baru. Egaa yoo waliin jiraate namni yoo jaalate walii galee walumaan jiraate yoo waliin galiinuu adduma beekamu. Nama adda bahee jettaan hin jettu. Maal gootanii ati? Waan dandeettu illee araarsaa dadhabde jidduu bahe. Fedhu waliin haa jiraatu firri waddaa bahu. Sooshaal miidiyaa irra fidin. Yoo isaanuu ni dhufna jedhan irratti hin hirmaatinaa. Hin caqasinallee laalinallee komantiillee kenninaa. Eekas ilaalchis dibanii mana geettatame waan galii ilaaltaa inni akka kun xiqqootti buutee biraanitti. Maaliif? Hamtu. Jajjaba. Ilmaan qabnaa qoo qabaadha nu martinu. Namarraa dhalan uumaan nuu dhaqqabdi. Kanaaf shamarran Oromoo wanni amaanaa isinii dhaammadhu maali? Safuu teessanis maqaa haadha abbaa keessaniillee ardaa keessaniillee amantii keessaniillee hegeree keessaniillee ilmi dhiiraa ka dulloomee ganna 90 dhibbaallee yoo rubbiin umrii dheeresse intala ganna 15-16 fuudha. Isinoo maayileeja akka artanii makiinaa namni oofu makiinaan kun achi yoo deemu maayileeji isaa dadhabee waan hedduu gartee ooyilii gaazii onnaa jissaa deemu. Rabbiin umrii keessan keessa ganna 40-50 gidduudha agartee yeroon isin ilmoo argattan guddate. Gariin aga 45 akkam takke argamtu 40-50tti. Arda bakka hin taane dhaabbattee waan argite gootee gaafa maaleejiin kee bu'e gaafa ati namni gartee ati ilmoo argachuu hin dandeenye nam tokkollee waan feetu qabeenya feete qabaadhu waan feete namni gargalees ilaalu hin jiru jechuudha. Yoo dantaaf dhufee sirraa nyaachuudhaaf dhufe malee si waliin jireenyaafis waan tokkoofillee sin barbaadu. Yoo waan takka hin qabaanne yoo as deebitee maraa dhabda rabbii kan kee dhabdee ilmoo silaa agartee argattee boru akkasi qabdu. Fiixaa sirraa haftu dhabdee haadhaaf abbaa kee intaltu irra baluu akkas taateedhani dhiirri bar jazbaan dhama'aan kaadha agartee olii gad deemee waan hamtuu dalagaa ooluuf isachi deemaa oolu kuni bari yoo boru waan dalagee rabbii wal bira qeelloo na godhe hadha boru gaafa agartee lafti irraa bariitee asii achi maree as deebi'e ka keessaa yoo biyya arabaati walii gayyaa'u kunniin bari as deebi'ee gandan nama gaarii wayii ta'e bari intala jalbaa baata diinii qaraate agartee imaana qabdu naa barbaadaa jedheeti daaspooraadha alaa dhufe jedhanii bari. Intala isa mujriima kanatti miti namuma kaanuu namni gartee kaslaa ballaanii eenyu namni gaariin ka imaana qabu ka rabbii sodaatu namni silaa itti kennu mujriima daaspooraanii mujriima kana kennu. Waa meeqa keessa dabree miree amma gartee haa ittillee kaatu wanni amalaa baroonni amalaa nama dhiiftu. Inni waan barate inni sun illee bara waluma laaqaa gartee wooma inni yoo gartee tabiraallee argee garasuma laalaa. Haa ta'u maal ta'amu rifataa deebi'a haa ta'ullee amma akka duraa sanii inni jiruu oofatee ilmaan illee argatee qoraasaatuma akkasii gartee hamtuu itti dhuftee gaariin itti dhuftee qoraasaa jiruu fi oofataa hin jechuudha. Haa ta'u dandeettaa hin dandeettu. Shamarran Oromoo kana laalladhaa.
yoo isiin hammaatte yoo isiin hammaatte dubbiin bara dubartiin gaariin wanni aqlii isiin qabduun dhiira caalaa bara garii osoo garafan osoo rakkoon irra ga'u achuma jiraatti bara akkasumatti namni garii akka inni ilaalu dhiirti garii shamarree illee akka ilaaltu beektaa shamarri babbareedduun tun waan balleessitu si'a dhiirri babbareedaan kun waan balleessu si'a si galee yoo qabeenya qabaate maal kanneen warra qabeenyaan illee ilaalina abbaa qabeenyaa dhiifamallee naa godha warra qabeenya qabdan bar gariin gabra si godhata bar gaafata jedhatti maaliif qabeenya isaatiin inni gosa darbee dabala fuudhuu danda'a. Nama imaana qabu nama sodaa rabbii qabu nama kabaju nama haasofni isaa jechi isaa gochi isaa deemsi isaa layyina beektus kayyoo ejjetu lafa quba munyatoo gartee banaachuu ilaaltalam. Salaata masgida deddeebi'a osoo si quban qabdu yoo inni dhufee si gaafate dura waan biriin suutuma jedhi namoota fagoo isa beekan salaata adda tureem sooshaal miidiyaan maal hordofu maal maxxansa komantii maal kennu kanneen yoo fi qulqulluu taate gaa atiin bakka 100 dhaabbattee suuraa kee 100 boru si gabba'u viidiyoon kee 100 si boru gabba'u atiin bakka 100 dhaabbattee akkasii barbaada yoo jette rabbiilleen baallama kaa'e maali wal fakkaata wal barbaadattiin oromoon xayyiba xariyyibaaf saaliyaa fi rabbiin kenna quraanaan intalti gaariin gurbama gaarii heerumti intalti hamtuulleen tazinaa daladdu gurbama zinaa dalagu heerumti indagatin kana seele rabbiin walitti hin fidoonna mujrimaa fi saaliyaa yookaan ammoo nama gaariif intala gaariif gurbaa gaarii waluma fida rabbiin si galee kanaaf nama gaarii gurbaa gaarii ta'e intala gaarii ta'e dhiifama isinii dheerina folchaa rabbiin hunda kennaa eenyu jaamsi dhiifama amma komantii qaraan laale in qabu information sanii sooshaal miidiyaa kana gubbaa wanni deddeemu ni jira lolli karaa saniif karaa gartee as walqaayitis ni himamaa daangaarras ni himamaa lolli inshallah sana adda baafadhee boru sinii fidaa leenca nama akkasiin agarree hedduu sin jaaladha hedduu sin kabajaan of folchaa komantii keessan laalaan turree akkasii isin jaaladha isin kabajaa hundi keessanuu bakka ndoo gongoree balleesses na folchaa waalaikum assalaam warahmatullahi muhammad adam bagana gaan dhuftatillee komantii laalaan turre na folchaa warri salaam alaykum ettanis waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu akkasii isin jaaladha isin kabajaa isin dheeradhellee hundi keenna haqarraa dhaabbannu dhugaarraa dhaabbannu obboleewwan tiyya dhugaarraan sodaatina wonnan isinii dhaamu abbaa fedhe haa ta'u ittiin dharan dalagina waan hin beekne dubbatina jibbaa namaatiif nama naafina wanni dardaraa shamara siidhamu garte wanni isin balleessitu itti cabxan rakkat rabbiin nama jaalatu rakkisa atummaa qulqulluu ta'e harki kee qulqulluu ijji kee qulqulluu afaan kee qulqulluu obboleessi kee hizdii irra maal irraan fagaanne hin rakkanne alhamdulillahi rabbil alamin qofa jedhe wallaahi diliin teessirraa dhiqamtee nama namaa olii taata jechuudha maaliif si mokkora rabbiin ati maal godhuu qabdaree rabbii kee jala awwaadhu waan rabbi irraa si dhoorgarraa dhoorkan ilma namaati haa ni jirti nafsiyaan bara badii dalaguun allatti amna gariin maal tabeeta dhibbatti qulqulluu ta'e ambes hin ta'in akkas inni kun lafa dhoofta dhoqqee keessa lafa dhooftee kaataa meeloo gahi dhoqqee keessa bar fedhii lafa dhooftu mucucaattee lafa dhoofta ilmi namaa mucucaatee lafa dhaa dafi ofirraa dhiqe dhoqqee keessa baree lafa dhoofte gara manaa deebitee ofirraa dhiqxee yaallee jijjiirattee yaallee miicitee qaamallee dhiqattee seelee yaallee bakka itti darbitee bar hajaalattee deebitee dhiqxa dili yeroo tasa mucaattee keessa tabeekaa gooteef godhi siin hin jennu mucaattee keessa lafa dhoofte tooban kasirraa dhiqu ta'uu ba'a haga dandeetti waan dandeettu rabbii kee sodaadhu anallee yeroo kana jiru nafsiyaati yallee gorsaadha sin qofaan sayyoo gooteef haqa dubbadhu rakkataa gargaari maaliif mallaqa qofaan hima abbaa ni gargaartu hawaasa kee gargaari balaa isa deemtu nama isa miidhuu deemu nama isa nyaachuu deemu seelee dhorkirra lakkin ta'u kun jedhiin waan dandeettu hin bartee komantii yeroo barreessitamtu hin barreessin nama arrabsu aartee namni gariin baraa Mustafaa na jaalattanii misi ana beektan isin hin beektan aarsirra nagartan keessa kee rabbitu beeka jechuudha. Anaaf jecha kaa koomnaa birii akkamiin Mustafaa keenya akka
maal jettaan obboleessa kiyya yookaan ebaluu teenne yookaan ebaluu teenne nakka kastee arrabsin gaarii miti maa arrabsita yoo siitee cakas yookaan deema hagam dhiisi yoo gudde sanuun godhin maaliif harki kun yeroo barruus seenu yeroo gadii si butteetuma maa akkanan jennettee darbattaa jechuudha. Waan dalage kan irraa gaafatamu ana. Siree eenyu irraa gaafatamu ana. Namtichaan arrabseef an yoo anillee isa zollome innillee na zollome nu lamaantu ati dhuftee laal. Nuti anas gubbat dubbadhaa inni waan biraatiif dhufee na waraanuu ni mala. Akkasuma waan rakkoon jirtu. Anaa inni bakka biraatiin wal beennu karaa kanaan dhufee na xiqqeessu na salphisu yookaan anaaf ibalu wal beennu ani isa karaa kanaan dhufee isa xiqqeessu salphisu dhufuu ni mala. Boru irraa gaafatamta kaati. Komantiitiin irraa gaafatamnaan dagatina. Haasaa kana irraa gaafatamnaan dagatina. Wanni isinidhaan. Suuraa namaa gaggaragalchuu eksiira kaahuu hin godhina. Warra akkas goone kana Mustafaan Jawaar ebalu jedhame yoo Jawaar zollome Mustafaa dhaqee guyyaa tokko Jawaar dhiifama. Eekaa ni jirti bara. Maqaa kee dha'ee bakka nu siyaasaa wal dhufne dhiifama buleessa kee. Yoo jedhee Jawaar naa dhiise wanni ani isa zollome Rabbillee naa dhiisa. Atillee akkas godhuu dandeette namaan jedhu. Ebalu jettee garuu nama quba qabdeen kan isin jedha isin jaaladha isin kabajaa. Halkaniiti halkan gaarii ka guyyaatii guyyaa gaarii ummanni kiristaanaa waaqeffataallee nagannaa jiraadha ummanni musliimaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi